waa eeydu fachi geessan malee namni si eegun jiru waytachi geette karoora qayyari. Amma gogeessummaan gachiisi si biraa tartu beeytaa jarri nama dhaame warri bilisiqinnaa kun nama dhaame biruma tarti. Amma wayta jarri baqattu dheefaatti karama si baasu soqadhu karaa jara jalaa ittiin baatu osoo hin taane karaa lachuu harkaayyuu ittiin baatu soqadhu. Humna addaa akkasuma qeerroo ganda gandaa ka humni yookiin jechi yookiin kifiyyaan Shimallis obbo Jennuuni obbo Shimallis Abdiisaatii fi Abiyyi Ahmed gara lolaa oofu. Deemsan didin shakkala keessa jira. Waa hedduu baratta. Waa hedduu argatta. Namuma keetu baay'ee achi argita. Ati bar bakka dhalatte kana yoo guddatte namumma makanaa waani namaatu hin beeytu beeyta. Deemsan didin namni gara jira. Achi ammoo mala laalladhu karaa si baasu. Dhaaba luka ummata waliin deemtee luka inni dhaabatuun laali murteetee murteeffadhu namaanillee mari'atin. Humna addaa yaa qeerroo ganda gandaa. Yaa warra kutaa 11 irraa gara lolaa oofan. Yaa warra humna addaa jedhanii leenjisanii juntaa fi oonagin fitaa jedhanii amma isin fe'an. Konkaadhan hiddiliin isin dura na dhaqqabeenatu dhaqee na gaafadhaa naatu isinii hima. Anaatu isinii himamee namni haaseenu. Nama dur wayta oofan gara lolaa seenaa jira anillee sheer godhaa aaraa dhiifama harkaa. Nama dur gara lolaa wayta oofan harka laalanii luka laalanii ilkaan laalanii ija laalanii oofan. Ka Abiyyi kana martuun ta'a. Aya biyyoot. Ka Abiyyi kanan ta'a martu. Namni didamee deebi'u hin jiru. Hojjaa laaluun hin jiru meetira 2 tartee 3 tartee 4 taatee 5 taatee 10 taatee. Garra masanii nama gaara gubbaa dhaabatu fakkaattee tokkofta malee. Meetira 1 taatee dhagama fakkaattee kun sirra dhaabataa akkasuma tokkofta malee namni hin taane hin jiru. Abiyyiif loltuun hin maratamtu. Jedhi jennaan dubartittuu taree dubartii masanuu guure ta'u ulfaallee laalu Abiyyi. Hedduutu fiigicha keessatti ani waa garaa qaballee jetti. Abiyyiin gifiin alaa manaan itti jira. Sheer godhaa jira harkaan haasawa saniif hin eegalle. Sheer godhaa isinillee warri seentan namni 130 wayii seentan kun sheer godhaati. Sheer waliif godhaa. Humna addaa yaa qeerroo kutaa 11 irraa wali guuranii gara lolaa isin oofaa jiran. Number 1 jedhe. Number 1 achi geettan leenjiin hin jiru. Number 2 yaa mee sheer godhaa seenaa sheer godhaa. yaa humna addaa ka Shimallis amma jecha Abiyyi fudhatee isin oofaa jiru ganamaa galgalatti guyyaatti makiinaan isin fe'ee isin oofu akka nama biyyaa warqii fe'ee deebisuu heduutitti humna harka dhayaa fi ganda fixuun isaa qananii
ganda namni jalaa dhumuun isaa heebbaa, ganda namni jalaa dhumuun isaa gammachuu. Akkasiin isa beeyna ka. Akkasiin isa beeyna duruu qaraa jedhee miiremaa gaafa acaaluutu gaafa awwadaay dhaqe maal jedhe? Humna nu jeequ, humna akka nu barbaannurraa karaa biraa goree fuula keessa ay nu gargalu kaan mana hidhaa geessinee kaan rabbirraa isinii fudhate warra akkasin nu heebbisu santu hadhallee ijoollee osoo umrii hin laalin osoo ilkaan hin laalin qorsoo nyaattee dandeetti koroshoma sanuu arrabni waliin dhayaafsi osoo arraba laalin ka arraba muraallee osoo argiteen geessiti akka nama achitti marqa nyaachisu akka waan achi marqi jiru akka waan wanni laafaan achi keessatti nyaatamu. Ati bar osoo biyyi nagaa qabaatte qeerroo Oromoo wayita akkana siin jedhu qarree Oromoo wayita akkana siin jedhu osoo biyyi nagaa qabaatte osoo biyyi saba keetiif du'aa jiraatte osoo biyyi saba keetiif dhaabataa jiraatte dhagaallee yoo si nyaachisan deemtee fi du'uun barbaachisa waan guddaa tokko bakka biyyi saba kee irra jirtutti bakka afaan qabdee waa dubbachuu hin dandeettu jettuunitti bakka atuu fedhaa waraanaa san hin barbaannetti bakka atuu umriin keetuu daangaa namaa wal waraanuu san sin geessinitti bakka atuu yoo achiin si gayanillee barumsi sun ka xalaata deebisu sanuu hin ta'initti achi deemte yoo xiyyiitii ay tokkaatu qabbaneessiteen alatti akka waa hin buufne jarrilleen beekani. Haa taatu ammootu ficcisiifnee akka ficcisiisuu malee irraa duubatti hin deebine yoo nu argan uummanni kun nurraa dacha'aa isin oofaa jiranam. Osoo mooyatuun jiraatee qara erganii kama ergan sanii mooyatanii ay gabaachuu minde. Osoo ashaannafuun jiraatee makalaakayaa kaleessa biyya eegu sanii mooyatuu danda'anii. Osoo mooyatuun jiraate guddaa fi diqqaa ganda keessaa ka qara galee fi ka barnoota waraanaa qabu guutuu isaa ka guuran sanii mooyatanii. Humna addaa humna baddaati qajeelchuun isaanii gifiillee yoo taate isinillee dhumaatiidha waan taateef gifiin ka jaraati jennee yoo cadhifne jara sanin beeka kaa jarri. Jara baddaa jarrin beeka. Jara gugurdaa biyyaaf hedataniif biyyaaf abdatanuu harkaa fixee hin beeka. Haa taatu ammootu ammallee uummanni kun uummata namarraa deebi'uu miti jegna. Akka ufiin jedhan san namnillee jegnaa naachoo haa jedhaniif isin guuree isin geessaa jira. Jarri kun ufii dhama'ee isinillee dhamaasaa jira. Karaa deemtanitti bu'aa keessan karaa jiruun keessaa fayyadama. Karaa keessaa baafadha jechuu barbaada. Lammaffaa jaal odaa tarbii nullee qunnami biraan nuugaa sagalee kana. Akkasuma ammootu ijoolleen laga sangeettee bitaanuu ta'ii mirgaanuu ta'ii waraana keessaa luka ufiitiinuu fiidee keessaa bahi qalbii ufiitiinuu yaaddee keessaa deebi'i. Ifa karaa waan itti dukkanaayaa jiru paartii dukkanaayaa kanayyuu hubattee keessaa deebi'i. Karaa deebiteenuu yoo deebitu karaan bakka sodaattu sanii fi bakka biyyaa murteessaa jettee isin argite sanii fi bakka walafoollee dhaabattee likkii wal argansan karaa waboo kun karaan iftee ijoolleen itti dabalamuun xiqqo dukkana waan taateef odaa tarbii. Akkuma gaafa nu achi keessa jirru barreeffamaan bakka seenaa hin qabnetti hin dhumina qulqulluu ilmaan Oromoo namni taatan lolas barbaannaan dhukaasas barbaannaan massaaraas meeshaa harka qabachuu barbaannaan harka qabachuun abada isiniif ta'a bakkatu jira akkuma jettan san bakka itti godhuun barbaachisa. Kana yoo jedhe naa'aan jetaanaan naa tole taanaan uummata biraatiifillee fakkeenya ta'uuf ani yoo rabbi jedhe akki anamma jedhuu fi akki na keessa jiru yaanni an qabu ji'a takkaa asitti waboo biratti argamuudha.
ji'a takka asitti waboo kee bira argamuudhaan afaan amma isinitti haasa'u kanaan ija amma isin laalu kanaan ji'a takka booda waboo bira dhaabadhee haasa'u kaayoo qaba keessi kiyya. Yoo akkaataan itti ba'uu fi yoo akkaataan itti jarri itti nafuutu ka dhabamu ka taatu taate jaraa bilaany. Kana waan taateef kun gabbahamee ifni godhamuu qaba. Dhugamaa bakkeen teenna mistira oolmaa bultiin bakkee jara saniillee mistiruma. Miidiyaa irraan gabbaanii achiin namni yaatan achiin deemaa makiinaa achi qabadhaa achi dhaqaa achi isin fuudhaniin akka waan biraan danda'amu. Haa taatu ammootu ana duubaan maaltu akka ba'u ana duubaan maaltu akka jiru namni baqate namni dheesse namni waboo dabalamuu barbaadu namni qaama kaan keessaa bahee amma qaama kaan keessatti argamuu barbaadu nama hedduu jira garuu homa ta'ellee himuuf afaan hin qabu kennamni kun garagara waan taateef rabbi bar gaafa nu uume qooda garagaraa nu qoode namni kijibullee bar kijiba san rabbuma kenneefi bar qoodarraa argate ka dhugaa dubbatullee kijibni sun isa mirqaansu waan taateef dhugaa sanillee rabbumarraa argate ka kijibni isaa dalagaalleen jira qooda akkasii qaba ka ammootu waan barbaadu kanallee haasaheen ibsannetu jira. Kana waan taateef ji'a takkaa asitti waboo waliin dhaabadhe afaan kanaa fi fuula kanaa fi jatanaan isin afoo akka amma hadda kiyya muka gogeessa fakkaadhu kanaa miti jara mataa dabballeessan eegaa ta gaafa duraa irraa haasa'isan akkanan mataa yoo gootee mataan jaraa ija nama dha'e doktorri nama yaalu hin jiru isiniin jedhe san dhugamaa bar jarri sun dhugama akkaan ani isinii himee jira osomaa sodaadhee jara san akka malee sodaadhee sodaa keessa jara san akka malee jaaladhe amma osoo saamunaa cittootiin illee keessa kiyya dhiqani osoo saamunaa jinniitiin illee na dhiqani osoo saamunaa horiitiif saamunaa namaatiin illee na dhiqani keessa kiyyaa waboon ba'uu hin dandeettu. Bar waan sodaadhee jaaladhe waan taateef keessa kiyyaa na ba'uu hin barbaaddu. Ammoo akka fedhee ta'u jireenyi kiyya mi'aayaa bakka biraa keessa taa'ee naa mi'aawurra ka amma waan kaardiin guuttadhu hin qabne dhiisi. Yoo dukkanaayaa fedhe ta'e waboo waliin akkanatti dukkanooytu barbaadee jira. Wallaahi waan keessa kiyya jiru. Waan ta'ullee barbaadu. Waan wal arguunillee barbaadu. Akka naquun namanillee barbaada. Jiruma dukkanaa. Jiruma golgolooytu. Bar waboon kun. Osoo gaalallee halkanii guyyaa nyaate. Osoo sangaallee halkanii guyyaa nyaate. Osoo doolaarallee halkanii guyyaa argate namni waan itti yaadee awwala isa manaa baase san haga argatutti hin gammadu waan taateef nyaachuuf dhuguu fi argachuun jaraa gammachuu miti. Kun jaran gammachiisu. Kaayoon barbaadan kasabaa sun Oromoon cunqurfama jalaa bahuu, Oromoon ilmaan ufiitiin hidhamuu dhabuu, Oromoon waan ufii facaase ufii haamatee ufii nyaachuu haga danda'utti jarri jara gammachuu qabduu miti. Jara keessa achi ilaalee argee na keessallee wanni sun seente. Anaa na keessa seente kan amma jara wajji bahuu barbaade. Siin jedhee bara. Jiruu haga jiruu du'aatti jara wajjiin dhaabachuu keessi kiyya na heeyyame waan taateef viidiyoo kana namni ayyala jirtan kun guutuun isaa sheer godhuudhaan aalama waliin gayaa akkaataa fi karaa ittiin naquun naman taasisaa. Zamoona yoo rabbi jedhe ji'a takkaa asitti waboo keessa dhaabadhee waboo waliin haasayaa viidiyoo isinii waraabuuf kootii tana osoo hin taane taan godhadhe tunis yoo dhayite homaa rakkoolleen qabdinatti fakkaatu. Kootii taan godhee kootii miti kaaka waa lolu bar kootii miti ka waa qabu osoo kootii waa qabe ka urjii meeqa sirraa qabu maaraga meeqa sirraa qabutu. Yaa kammaan maaraga ofirraa hin qabne fuula guurraan badii ijoolleen dheessuu heddii jedhee sodaata. Ufii keessa turee mimaa ufii argee bara. Kama maaraga qabutu, kama keessa buletu, kama keessa ooletu, kama keessa dulloometu, kama lolallee akkaan argeef lolallee akkaan baratetu warri lolalleen arginiif hin baratin daa'imman amma fidan kun
loli jedhanii itti qajeelchanii osoo dhukaaftu tarkaanfii uf duratti osoo jedhaniin osoo jarri duubatti tarkaanfii jaraa baay'ate arginaan kan maan ajaju sun illee uf galee badiyan illee achi siiqee duubumaa haasa'uu jedha. Achi siiqee duubumaa jabaadhaa jedhu dura malee duubatti hin tarkaanfatinaa jedhu yaa akkaataa siyaasaa itti nama ficcisiisaniin jarri achi ajajuu fi warri asii guuree achi nama geessullee akkaan baratee jira. Barnoota biraan qabaniyyuu barnoota namaan ficcisiisan akkaan baratee jira. Kaasiisi fuudhu Itoophiyaan haadha, Itoophiyaan akkasii, Itoophiyaan obboleettii tiyyaayyuu miti hanqara isinii hime bakka Oromoon qaqqabamutti. Bakka mirgi Oromoon kabajamnetti, bakka mirgi Oromoo tuffatamutti, bakka gaafiin Oromoo ofii gad deebi'utti, bakka beekaan Oromoo sirna wallaalaatiin keessatti geegoon duwwaan itti maramutti Oromoon haadha tiyyaa miti, Itoophiyaan haadha tiyyaa miti, obboleettii tiyyallee zarii tiyyallee naan taatu. Saba kanaan ala jiraan waan Oromoo afaan tokko ta'e Oromoo guutuu lafa qaqqabu kana akkami ganna seena si'an eessaa dhaladhe eessaa bayan ruhiyeen nutiin Itoophiyaa jaaladhee Itoophiyaa faarsaan moolama qabaan taawayita garii taan Itoophiyaa godhee taan Oromoo godhuun ayyaa fi abbichoo irratti argaan jiru obboleessaa fi ganda kiyyaaf aanaa kiyyatti argaan jiru jaalala Itoophiyaa akkam godha si'an isaan ammoo tuwanni dadhabaniif Oromoo caala namni nama baatu dhabameetii miti waan Oromoon kun osoo godhu godhame kanatu akka guddaadhaan ol bahee ifa ta'eef waan ta'eef kanaaf qaqqabamuu dandeette Itoophiyaalleen Oromoon irratti mataa ol qabattee isinuu deemuu akka hin dandeenye argite. Kanaafuu Oromoon kunoo utubaa kam qaba? Jaalatame, jibbame, waggaa 5 taa'ee 50 gaara keessa taa'ee gaafa guyyaa rakkoo, gaafa guyyaa cinqii, gaafa guyyaa ulee, gaafa guyyaa iboo wabo. Injiru kabira. Wabo. Kana waan taateef waboo san keessatti argamuu keessi kiyyana heeyyamee jira. Heeyyamamaan ta'uu waliin afaan bahee yoo dubbadhu ka heeyyamamaa qaamni isaa keessatti fedhiin isaa ta'ee afaan bahee hin dubbannetu jira waan taateef karaan kun nuu haa ba'u. Barbaachisaa waan ta'eef jechuu. Waa hedduu waan argeef jechuu. Waa hedduu waan beekuuf jechuu. Lola akkaataa itti bilisiqinnaa lolaa jira waan argeef jechuu. Namni hin lola malee keessi akka isa lolaa jiru. Osoo meeshaan bilisiqinnaan nama harka keettee tokko si namaan jedhan akkuma gaarii tokka'uu osoo harkillee simaa tokkosuu danda'uu keessa keetittillee bakkummaan saba keetiin ati itti yaadduun sun si keessatti massaaraa ofii tokkosaa jira. Kana wanni nu alaamneen dhooyneef. Kana wanni harki nu hollatuuf. Kana wanni tuksii kenna maqaa itti baafnee nama sargiif tokkosu fakkaatti tuksii waboo tokkosan nu jennuuf. Kaayoo kennaa fi kaayoo jiraa haga addaan fagaatu waan argineef. Akka addaan fagaatellee waan beeyneef. Bira taruudhaan ooluu fi buluu keessa ammootu ansiin jedhee jira. Waa'ee waboo kana mana barumsaatiif mana qaraatiitittillee qaraatus barattus hin barattu. Barnoonni ati barattu ammootu waa dubbisuu eega baratte gabbaatee seenaa qoratta. Seenaa san keessatti Oromoon ammootu waboo kanaaf bakka kam akka qabuufi waboon kun Oromoo kanaaf maal akka ta'e sii ibsa waan taateef laga maraa seenuun nama mara waliinuu deemuun waa baay'ee si barsiifti. Akkasuma ammootu ufumaa ofitti yoo murteessite duuti eegaa lolaanillee tolaanillee sirraan ooltu eegan oolle isiin ammootu eessatti yoo sii taate seenaa caala sii qabdi yoo jiraattellee bu'aa sii qabdi ka jedhu namni beekee jira hubatee jira argee jira. Waboon abbaan fedhe gadaa qabu, abbaan fedhe haa qarqaaru, abbaan fedhe haa yaaduuf, abbaan fedhe itti haa yaadu. Waboon uummata Oromoo ka hangoota kan qabne waliin uf gayaadha. Tananarraa katabe. Uummata Oromoo
Kaanaa fi ilmaan tiyyallee ija takkaan naa laali jedhanii hangoorra kaayanii achi gubbaa namatti gattufuu miti. Abbaan fedhellee achi gubbaa bahee, abbaan fedhellee karaa fedheen achi gubbaa taa'ee, waboo uummanni Oromoo waliin jiraannaan keessaan wanni waa godhuu danda'anillee hin jiru. Humna abbaan fedhe ittiin qabu. Sii himee jiraan. Itti tokko sun dandeenye siin jedhee jira jarjaraa fi hollannaarra. Kaayoon jara na dha'u harka keessa kiyya waan hin jirreef dha'uu dadhabe siin jedheera. Nama qalbii qabutu laga san argee laga sanii dheessee beeki wayita akkana isin hin jiru ruuhii tana du'a jalaa dheesseenii bakkeen an geessu hin jiru. Dheessatti illeen duutanaan jennaan anumarra dhufti. Wanni amma gaaf kaananii hin dheessee waboo isiniin jedheef bakkan taanetti akkan taane yoo katartu kataatu taate seenaa keettu si bada. Waa bu'aan qabu. Wanni ati gootellee, wanni ati xaartellee, mooyaan ati qabdullee, wanni ati fiddellee hooma takka faayidaa malee hafa. Waan kanaaf bakka seenaan qabnetti hinduunuun nu dheessise bakka seenaa qabdu san ammootuu bareedduu ka osoo beela bu'elan gammadan saba ofiitiif bulan waan taateef ka osoo qorri jiru nama oo'u saba ofiitiif qabsaayan waan taateef ka osoo rakkoon jirtu hima kolfan saba ofiitiif qabsaayan waan taateef ganda sanii ganti. Saba kennaaf ilmaan Oromoo ta'e ilma Oromoo ta'e Oromoo keessaa namni gabbahe kabajaa ganda sanii kabajaa ganda san dhayxee argattu caalaa ganda san dhaabattee saba keetiif falmattee saba keetiif cinqamtee argattu caalaa biyya yoo bulchite kabajaan argattu. Biyyuma yoo bulchite namni akkuma gaafa lolaan siin jedhe lola inni nu ergatu yoo garii birrii irraa fudhatuu duuka deemna yoo garii jinnii fi yoo garii ammootuu giddaa jedhanii nu dhiisaan jiran maaf nu oofanii yoo garii maalii fi akkuma isiniin jedhe san kanatu oofa malee keessa namaan jiru yaa akhi. Kana narraa katabe. Kana waan taateef Oromoo ilmaan teenna ilmaan Oromiyaa yeroo ammaa kana keessa miidiyootaa fi jinnii uummanni qabu caalaa feesbuukni bakka tokko hambisaan jiru waliin nu gayaa jira. Waliinillee nu gayaa jira. Walillee nu gayaa jira. Dhaamsa dabarsinu kanan tuffatina. Layni bilsiqinnaan isin geessitu laga seenaallee isinii qabuu miti. Laga loltaniillee waa itti buuftanii miti. Abiyyi lokoftoraan fakkeessaa yoo barbaade jaraa dabra biraan jirtu lokoftoraan irra chilitee naannoo Tigraay taa'ee haasa'uu danda'a biyyoo barbaade hagasii ariineetuma fidnee dhufne jedhe inkijibaa inkijiba anasii inkijibaa maa warroota nu ajajuuf warroota nu oofuuf warroota gara lolaa nu bobbaasu informishiina inni nu biraa kennu nu dhagayaan oollu informishiina akkam akka inni kennu achiin akkas goone nama du'ee ruuhiin keessaa dhadhawattu daqiiqaa lama moo sadii keessaa fuudha jedhanii ruuhii akkana warri ruuhii fuudhu keessaa ta'aa jirtu nama shantu dhaamee shananuu haakimii gara haakimii ergamanomaan ta'an jedhanii akkasitti informishiinni kennama. Jara si yaaduu miti yaaki. Jara bira bu'aa argattuu mi yaaki. Jara si ficcisiisuun jaraa bu'aati bakka. Asiin jedhe. Wanni jarri asirraa argattu takkitti yoo jiraatte. Jaarsa itti fixxee jaartii itti fixxee hin dhuman malee hin fixan malee hin ficcisiisan malee uummanni kun jegnaadhaa namarraa deebi'aan jiranii walumaan haa galluu. Ima haa mari'annuu warri qawwee ol kaase kun garraree akkas akka jedhu barbaada gandi. Osomaa dheessu, osomaa ficcisiisu, osomaa qaxafsiisu itti achi si qajeelcha. Sanuu kasi duubaanillee lolli biraatuu jiru. Bar nama ija afur qabutu miliquu danda'a achitti illee jaruma jaraayyuu. Nama ija afur qabu.
maa jennaan ija lamaan duraa kanaan warra itti si ergan jalaan dheessa jennaan ka fagoo taa'ee si eegu jira keetummaalleen ka itti achi si dhoogu ka duubaa kanas hin dhiifne isallee ija lamaan taaniin ofirraa laaltee qalbiin jalaa baqatta qalbiin baqattaa beek qalbiin laalta karaa baqaatiif karaa dheefaa ijaan hin dheessan ijaan hin baqatan ifaa dubbiin kiyya kun bakka itti si qajeelchan ija lamaan duraa kanaan yoo laalte warra si qajeelchellee lamaan duubaatiin ofirraa laaltee karaa si baasu qalbiin baqatta qalbiin lafaa argaa bara qalbiin dhagaa irraan illee si gora akkasii yoo fayyadamte jara kana harkaa baata tooftaalee akkasii fayyadamuudhaan uummata ijoollee diqqaa fi guddaa walitti qabee achitti haru kana yoo xiqqaate eegachi geettan bu'aan isin buuftanii deebitan bakka geettanitti dheefa keessa namni eegadheessite qawwee maa buufteen hin jiru qawweellee akkuma kiyya san gootanii buuftanii ani metanaan dura sadi buuse qawween ilma naa kennan gaaf maraachumaan deebi lola hamad deemame jenneetuma bakka maal goonare dhugamallee ammootu hima sodaadhaayu waboo hima sodaadhaa dhugaa isiniin jedha isinii himeera osoo bu'aa jara keessa jiruufi waan jarri qabsooyteefiifi waan kaayoo jaraallee guutuun gannan seenin dura achuma laalee jara sodaadhaayu hima sodaadha sii himee jira meeshaa jarri naqqabduu miti meeshaa jarri naqqabduu miti ijji jarri na laaltuun waan keessaa utaaltee na dhooytu na fakkaata sabaaf qabsooyti kaayaaki uummata ofiitiif gabbaate ka uummata duubatti jiruu jarri hin barbaanne ka an bilisiqinnaa duubatti haakii jiruu barbaada akka gaarii jiruu fedhaan bilisiqinnaa duubamoo jiruu fedha jiraachuu fedha bilisiqinnaa duubamoo jiraachuu fedha haakii garuu sabaan duubatti anamma Oromoo guutuyyuun finnaa sinaannoo Amaaraatiin mana sii kenninaa jiraadhu yoo naan jedhan abadan natti hin tolu osoo namni nan ajjeesinuuf iyyuu darajaa of ajjeesurra of hin gaya jechuun sabaan boodatti bakkeen nama mi'aawu hin jiru bakkeen namatti tolu hin jiru wanni waboon waan hojjetu guutuu keessatti liikardii galmeessuu itti danda'eef kanaaf yaaki wanni jarat dhufe martinuu jaraa sa'aati jaraa waan barbaaddu jarri afoo dhaabatuu malee dheefni ittiin dhufuuf ufirraa deebisuu malee tanaan dura ammoo sii himee jira xiyyiitiin jarri tokkoftu ajaa'iba waan akkana zoortee kaameraadhaan si dhooytu si fakkaatti bakka jarri si dhooytu illee argitu amma ijoollee mee humni addaa dhiisi osoo guyyaa 25 illee taate gattaa ol ka'i hoo akkana qabadhu akkana deebise asiin itti galfadhu asiin kaartaa keessaa baase asiin akka godhi yoo xiyyiitiin nyaatte akkana baase akkana godhi kanallee taatuun barsiisanii ijoollee amma asii guuranii julmaan wayta duraa tokko waa itti himu ka duubaa inuun argin wayta ammootu martuu arge jedhanii cinqaan itti dhufte bakkuma leenjisan sanittuun duudaniif akkasuma oofanii haxirii reeffi haxirii haa ta'uuf gara lolaa ergan ijoollee daa'ima ajjeesanii ol daraaddaramee haxirii haa taatuuf ijoolleen ree namni qalbii qabu gaa namni mataa qabu daa'imman wali guuree bakka lolaa geessee ji'a takka waa itti mul'isee hiriiraan dhaabee salfiidhaan dhaabee wayta waa barsiisu ka warri garanaa yoo arge warri garanaa inuun argin amma barattan jedhanii uffata itti godhanii uffata ammootu kama akka ijoollee qara waa baratteetii fi biyya eegaa turtee san itti godhanii akka waan uffanni sun loluu wayta gara lolaatti dhiyeessan wayta gara dimbaraatis siisan daa'imman kun maal taati daa'imman kun hin lolti jarri illee lolti jedhee yaadu warrummaan meeshaa itti kennee dhaqullee silaa jarri kun akkamii erguu akka barbaadu beeyta namatu namaa amaneen deemneefi malee meeshama malee itti achi deemaa jedhanii duduuteetuma haxirii haa itti taatuufi malee tokkoftee ijoolleen daa'imman tun akka waan ariineen beekanii bilsiqinnaalleen tolchitee beeyti warri itti tokko sullee tokkicha taa'ee luka ofirra kaayatee bakka fedhe sadaan sammataa dha'u
kana ceekuu kanaan itti dabarsu san duwidaana dha'u san garana dha'u teettee ofirraa fixxe. Daa'imman qawwee akka uleetti qabattee mataa isaa duubaa kana duuba lafa keettee lafarra godhaa akkasi jalaa dheessiti. Didi godhaa. Xarbii harree feetee oofta malee hin jettu ijoollee wayita jalaa dheessitu. Daa'ima kaa'umaan beeytu. Qawwee masanuu ceekuurra yoo kaayattee guyyaa lama oolteen madeessa ceekuu. Waraanni Abiyyi hagana sadarkaa dhabe. Waraanni Abiyyi hagana cabaa ta'e osoo namni hin cabsin. Waraana Abiyyi jahe osoo jedhaniin torbee saddeete osoo jedhaniin hagana shane osoo jedhaniin hagana waboon namni 10 waraana Abiyyi 1,000 meeshaa harkaa hiikkatuuf burjaajessuuf ari'uu hagana akkana danda'e akkana danda'e akkana argisiisellee argisiisa haa argisiisu. Maa jennaan yeroo ammaa wanni marti ifa ta'ee jira. Sa'aatii qaraa osoo taate 500 san nyaachaafillee duuka deemta. Amma yoo deemte ji'a takka eegaan jirtu 500 sunillee sii bayaan jirtu. Asiin jedhe humna addaa. Asiin jedhe qeerroo fi qeerritti Oromiyaa keessaa guuranii gara lolaa oofan. Asiin jedhe wanni si barsiisanii lola si qajeelchan takka hin jiru simaa fayyaalessa kana gara waboo qajeelchani. Asiin jedhe shanee jedhanii diqqeessanii maqaa jaraa gara jaraa si erganii. Asiin jedhe nama dhibbaayyoo jiraatte jarri. Namni 99 taa'ee nyaataa waraana Abiyyi namuma tokkicha gudii jara godha. Iddaa wanni wayyoo taaziyaan himtu kaa jarri maal gooti himti. Hin himtu. Nama haganaa waboon shaneen akkasumurraa gooteen himan. Jaran barbaachisu. Dhumiitiin jaran gaddisiisu. Nu jeegnaanoo qofa jetti. Yoo kun dhume kaanuma itti finna jetti. Osomaa fiddu waan fidan kana 1000 oofaa jiranii Oromiyaa keessa. Osomaa fidan. Abbootattillee taranii. Haawwota gaafa taran maalumatu Oromiyaa keessa waanuu dayaayyuu. Ilmaanuma biraatiifuu hormaatumaafuu hormaata nu kutaa jira jarri bilsiqinnaa jedhan kun. Jarri badhaadhinna ofiin jedhee maqaa of tolche kun boruu kennaafillee nuu ta'an jiru. Kana ammootu hin beeka akka giddaanyi nama oofu nama Oromiyaa keessatti. Giddaanyillee akka nama oofuun beeka. Giddaaja san fudhadhuu deemi yoo dubbiinsi jajjabaattee akkaataan itti jalaa baatu kan hin jirre kataatu taate. Yoo achi dhayite ammootu ija afuriin fayyadamii. Siigalaa kunoo. Ija afuriin fayyadamii yoo achi dhayite. Qawwee waboo jala buusi. Xiyyiitii fuudhii ofirraa darbi. Surreen sirra tarsaatee. Kootii sirra qoreen qabee. Dhagaan gufuun si dha'ee dhagaan si dha'ee. Karaa si baasu laalladhu achi booda fiigichaan jala. Baada fiigde hoo. Mala kee akkaataa itti deemtu akshiinii waraana keessatti ittiin turte san ofirraa lafa keette. Rakkataa fi salphataadhaan situ dhaqe. Rakkataaf salphataadhaan hiika sanii fagaatte mala baafachuun si barbaachisa. Yookiin karaa ifa ta'een akka diina jedhanii namni sin dhooyinetti waboo dabalamtee waboo waliin furmaata biyyaa onnee jaraasan jara bira geettee kaayoo jaraa yoo dhageeffatte lamuu waan sodaattu. Atii wayita asii achi deemtu. Anama maal jedhee of beeka. Anii wayita asii achi deemu jara jalaa dheesse kun. Anii wayita asii achi deemu lukatamtu na baasa jedhee dheessu kun wayitachi gahu akka of hin dheessine beeka. Kaayotu kaayoo. Akkaataa itti nama amansiisantu amantii. Akkaataa itti nadaaja si guutantu nadaaja. Garagara. Kabilsiqinnaa kun irra caalaan bishaan. Bishaan ammoo achi sochoosuu hin danda'u. Uf dura sisiisuu hin danda'u. Achuma si jiraachisa malee. Wabboon ammootu fiddee abbeetuma si afoo dhaabdi. Fiddee haatetuma si afoo dhaabdi. Fiddee sirna keessa jiran sanillee sitti mul'ifti. Fiddee simaa qara biyya keessa turellee akka ati itti turte sitti himti. Hirraa idiyettaani bar. Waboon hirraa idiyettaa. Qaxxitaa raa idiyettaa. Bakka asii jinni waasii hima yettaa.
malee kun kaayoo fi kaaya keessanii miti jinni mawwaasii himayettaa waboo yoo si haasoyte jechuudha. Gassiteessisee si amanee sirna amantii irratti kaayaa fi kaayoo qajeelfama si qabsiisuudhaaf wayita sitti haasa'u. Jinni waa sitti malee waa'ee kiyya akkami beeyte haasa'uu dandeetta jettaan ati uf wallaalte jechuudha. Maa jennaan waan ati keessa turte sitti haasoyti biyya keessatti. Kaartaa ammootu biyyoonni bilisooman qabanillee si afoo qaban achumatti. Simaa kanatu ammootu ka akkana yaaduu fi ka hagana beekuuf ka barumsa hagana qabuu fi ka waan ati barbaaddu hagana barbaaddu kana si keessa haasa'e yoo biyyi bilisoomte yoo Oromiyaan ofiin bulte akka ati boru taatullee sitti achumatti. Ati kanarraa deebi'uu hin dandeettu. Kana wanni tokkichi kuma caaleef tokkichi bilsiqin tokkichi waboo waraana bilsiqinnaa kuma lama wanni tareef kanaaf. Kanaaf yoo gassiseenaa kanaaf tare. Ani bar nazaan kun kan dhaamin dheesse wayita siin jedhu kan maan hin dhaamin dheesse wayita siin jedhu kun akkanaan ol ka'een dheessine bar dhaabannaa jarri itti nu afoo dhaabataniifi akkaataan itti dhaabadhuufi gorsa naa kenname waan beekuufi gorsi bilsiqinnaa irraa nutti naqan ka bishaanii wal makate waan ta'eef waan achi nu sochoosuu dideef akkasiin jedhe saniyaan bilsiqinnaa boodatti ruuhii tiyya tana fedhaan. Bilsiqinnaa tanatti boodatti ruuhii tiyya tana jiraachisuu barbaadan. Oromoo duubatti ammoo ruuhii tiyya tana jiraachisuun barbaaduan. Oromoon addunyaa keessaa zarrafamtee Oromoon addunyaa irraa kaasanii addunyaa irraa isii dhabamsiisanii ruuhii tee tanaan ka deemtuun xiyyaaraa lokoftoriin siyaa kennamu ka dhuyduu fi ka nyaattu akkana bakkeen ati galtu masaraa mootiiti yoo naan jedhan naa fudhataman qabullee hin jiraadhulleen eenyu waliin kolfa gammachuma waan qabuu sanuu eenyu waliin bayadha si'an eenyu waliin bayadha Oromoo duuba jiraachuun fedhan waboo warra akkasii amanee warra akkasii beekee gaara seene sani waboo akkasii sani waboon shanee jedhaa namuma namni tokkichi paarlamaa keessaa danda'u fakkaatti afaanii yoo haasoytu ajaa'iba rabbiiti. Namni tokkichi osoo masaaraa itti kennanii itti erganii shane jedhanii yoo himan homa namni tokkichi waboo kana guutuu isiituu fixu fakkaata. Namni tokkichi bar loltootaa miti waan makalaakaa biyya eeguu miti federaalaa miti agaazii miti warra biyyaaf lafa kaayanii waa nyaachisanii miti. Warra maallaqa jararraa fudhatee jaraaf hojjetuu miti. Namuma taraa tokko qawwee itti kennitee yoo itti ergite shaneesiin jedhanii maqaa jaraa gabbuusanii bar nama tokko osoo hin argin haajii tokko haajii eebeluun argite osoo siin jedhanii bar isaan jettaan osoo maan argin kaman beeyneyyuu isaan jettee irraa haasoftaa bar maal jennaan maqaa dura tolchan haajii godhan waan taateef wanni haajii kun akka sadarkaa qabu beeyta. Shanee jedhanii wayita gabbuusan ammootu homa namni tokkollee tume ari'ee boochisee booji'ee qabee caccabsee jara harka seensisu nama fakkaata. Garuu ammootu maqaan akka Itoophiyaa keessatti maqaan jara san fakkaate numaan dhufne ammallee dhufuulleen taa'u. Jara warra qabsoo irratti waggaa meeqa dura du'e hagaadhaa keessaan badin kasum boochisu. Jara yoo bilisummaan fidin ummata kana afoona dhaabii daddafiina ajjeesi jedhee itti uf amanu. Jaraan gaara seenee ummata kiyyaa falmadhee falmii tana kisaaraan hin ba'uu. Ammaa sabni kiyya naa jiraachuu ammaa cinqama kana keessa an jiraachuu irra dafii na dhabamsiisu ummata jedhee si fiigu. Kanaafoo namni dhaabatu hin jiru yaa akhi. Namni afoo dhaabatu hin jiru. Warri 1,500 asii guuran humni addaa warri 1,700 kafalanii fi asii guuran kanaafoo dhaabatuu hin danda'u. Anaasii himaa qabadhu. Kanaafoo dhaabatuu inuma hin danda'u. Kana waan taateef dhaamsi kiyya guddaan kahadhaa ijoollee ganda Oromiyaa keessaa kutaa Oromiyaa guutuu keessaa guuranii garas geessaa jiran. Ija lamaan rabbi sii kenneen hin fayyadaminii. Qalbiillee adda ija godhii fayyadamii. Haqliillee adda ija godhii fayyadamii. Ija biraallee uummadhu waa laalaa deemii.
akkuma waytii jarri sitti himtu ishii jettee keessatti gassii fudhataman qabne san kaayoo kee ka addaallee ufumaa of keessa uumaa warri itti si ergan kunillee warra akkamii jedhaa ummata kana hoodhaqii barbadeessi kanaan jedhan kana yooma barbadeessi achi waay deebee maaliin simatama jedhaa mee anaa si himaa humni addaa nama 100,000 haa isin erganii 100,000 deemaati shaneedhaa nama 10 ajjeefne dhufne yoo isin jettan Oromiyaa keessatti jegna namuma isiniin jedhuun argatta yoo naftanyaa taate malee hinjiru eenyuun ajjeeftanii eenyuun jegna isiniin jedha eenyuun jegna taatan ka isinuu ajjeesuun hin danda'amneef hin dandeenye dhiisi yoo maka ajjeesuu dandeettan kataatu taate waytii achi ay deebitan maaliin simatamtan ajjeeftanii Amaara bira dhaytanii jarri isin jajjimo ajjeeftanii isinillee bakkeen dhalattan bakkeen guddattan bakkeen irraa baatan layni isin irraa oomishamtan Oromiyaadha lafti irraa isin oomishamtan Oromiyaadha Oromiyaa keessatti simannoo akkamtu isinii taasifameettanii yaaddan namni akkasii yaaduun barbaachisa mataa kana eega rabbi namarra kaa'etti yaaduun barbaachisa ittiin fayyadamuun barbaachisa eenyu jegnaa jedhee si deebisame murna tokko murna Shimallis ajaju murna Abiyyi ajaju jedhee yoo namni ka achi silaalu kataatu taate namni si jajuuf namni si jaalatuuf namni si duuba waan kee gaarii haasa'u hin jiru Onag shanee fittee dhufte ijoolleen tee nadha jedhee Oromiyaan haasa'u tokko hin jiru fedhu jaalata fedhu jibba ka abaa'oon ummata Oromoo cifaa irraa haga rifeensa mataati keessa jirtu kan dhiisi osomaa jibbanii ijoollee Oromiyaa keessaa biqilte ijoollee ammallee kaayoo fi jechi jaraatii fi wanni jara gaara baasellee jaarsa Oromootiif jaartii Oromootiif lafa Oromootiif mirga Oromootiif taatee gaaratti qorraa fi aduu fi rakkoo guutuu ifa fuuldura Oromiyaatiin buhaartee jiraattu tana si erganii akkay godhe jettee waati galtee namni si filatu hin jiru namni si jaju hin jiru namni si bira dhaabatu hin jiru namni jegnaa si hindeesse jara jalaan jegna isin tunaan jedhani goota dheefaa naan jennaan achumaan qabadhee isin tunaa him ana jegna dhugaa etta hindeesse jara jala ajjeese jedhee himaasi eenyuun na jaja an sabni kiyya Oromoo ta'uu beeka abbaa kiyyaa faadha kiyyatu Oromoo ijoollee san tullee ammootu Oromoo dhallee kaayoo Oromootiif warra deemellee jara ajjeese jedhee deemee himee maaltu kiiloo irra na kaayaan eenyu kiiloo ilma namaatii miti kiiloo sukkaraatiin nama zanaa yaakii dubbiin isin yaagalu eenyu kiiloo ilma namaatii mi kiiloo sukkaraatiin nama zana haasoyni kun kiyya kun ifaadha kana waan taateef uf eeggannoo godhuun barbaachisaadha uf beekuun barbaachisaadha inshallah durri keenna ifa waboon sadarkaa dur dhokannoo bichaadhaan saba keenna walii yaaddoo isa jiisu san bira taree jira tarkaanfii meeqarraa fagaatee jira bakka gabbahee nama hudhullee gahee jira bakka gabbahee diina Oromoo irraa qabullee gahee jira waboon haa deeggaramu waboon haa qarqaaramu waboon haa jaalatamu namni wabodhu kaase kamuu yoo waa godhuu dadhabdan ijaallaaluu carraa ijaallaaluu kennuufiin hin barbaachisu carrama ijaallaaluu kennuufiin hin barbaachisu isatu homattuun tolinika isatu nama tokko osoo hin ta'in nama sadiitti osoo hin ta'in nama afuritti osoo hin ta'in nama Oromoo guutuutti isatu balleesse akkas yaaki dubbiin kiyya kun ni faami akkasitti beekuun barbaachisa dhaamsi kiyya gaafa biraatiif tola gaafa achi geettaniif tola gaafa waan argitaniif tola gaafa dubbiin isinit dukkanooyteef tola hadhumooyte olu taaluun danda'amu kana humni addaatii fi ijoolleen Oromiyaa keessaa guuramaa jirtanillee bakka isin baase karaa isin baasu bakka isin baase karaa isin baasuun mala dhayachuun isin irratti amaanaa isiniin jedha Oromootiya isin jaaladha isin kabajaa inshallah hindufaa
waan jirtu hin haasayaa waan na fakkaateen dubbadhaa waboo bira dhaquuf kaayoo akka isiniin jedhe